Sirba haaressi ni sirbina ammas. Remix goona, refix goona. Amma isaa yantaala martuun gaddisa, yantaala martuun gaddisa. Jaalalli kee baraana nama raachisa, baraana nama raachisa. Si fuudhuudhaa waa hedduu na barbaachisa, fuudhee maalan si nyaachisa. Hirriba keessa olii ganna kaachisoo, olii ganna deemsisoo. Yokkuun si yaadu biddeen shanna nyaachisoo, ammas na barbaachisoo. Mee maaluma amna konkesitaa faayatoo, sukkaara na taate atoo. Mee maaluma amna beelesitaa jaalatoo, sukkaara na taate atoo. Abbaan sirba kanaa Ukaash Ahmad Roobaati. Kunoo. Ammayyisaa yantaala martuu gaddisa, yantaala martuu gaddisa. Narra fagaate eessan obsee jallisa, mee eessan obsee jallisa. Eeyyeen, Ukaash Ahmad Roobaa kanaan duraaf sirboota garaagaraan kan beektan, amma immoo sirba haaraa shaggooyyee sadarkaa isaa eeggate qabachuudhaan YouTube channelii Vision Entertainment irratti nu dhufaa jira. Yeroo dhiyootti eeggadha.